Abi nama beeytota Oromoodhaan mana hidhaadhaa kaahee wallaalaadhaan biyya jeeqaadhaa jiru. Rabbiin akka fedhe qaba. Kadhaan nama keenyaa lafa bu'aadhaan jirtu. Manguddoodha boochisaa jira. Qeensota boochisaadhaa jira. Sheekota boochisaadhaa jira. Mana amantiidhaa diigaa jira. As beekaas. Wanta akka maata jedhu. Nama tokko barreesse nama Amaaraati. Nama Amaaraati. አብይ አህመድ በጥቂት ከተመታ በኋላ እብደቱን ገረሸበት ጀኒ እብደቱን ገረሸበት ጀኒቲ ነማ ማላቱ ወረይሰ ዋን ከሌ ዳኑ አማርስ ነው ያለ አኑ ንቁፋ በኻፊንታ ከሊያሰ ከሊያ ሶን ከራ ዲውቲና ሰዋይ አብይ ዳሙራቲ አረረጋ ሂዱዳት ወጅራ አብይ ጠያራ አምቡላንሲ ጠያራ ተጥጥጥ ይቻላል ፒ ተናኒ حاكم أفكته فرنجين رويسان بيتو وري ولا ناجر وري ولا نرافد رويسان بيهني إيشتين باتي جرتة شورا أبي مداوي جرا فنقولش موت مراتي رتو قدامي جرا حالها ما خيسير كوما خيسير أبي عمد كوما خيسير جرا كوما دعاء في جرو الدو يشود إمرجنسي أف ديم خلا أوروبا دا أمبولانسي تياراتين يامني والأنساف ديم يشود أما جا تونيوان والمر من قبض فرنجي أتباسه ورا ولا نجرو نقصني تو بيادا أكتر بيبامي مداوي والأنصاف ونو أسديرا جاني باسني maybe who knows سلاح بسجل حتى دوا بوكه نين أواف مالي في هي يسميكا أكستجيس هي يسميكا تو أكستد هي يسميكا بوتي سيجيس خنياتي غرانكم so أبي دولن ملتيسا كوما خسي أجراتون ملتيسا غرو هنغان كوكا أبو تلوبون كيسامباني والأنصاف كرا أوروبا دا دي ميجر أوبيديون ميشاد وري أوبيديون دا ميشاد واتك اللي جتشل اللي فرادي وسون نندر جتشل نفتانيا جتشل هو أكما خلي نمني أفان تيجري دبته هو أفان تيجري دبته نفتانيا أوبيديون بارك دي لفر فيدو أما هو أفان أمارات دبته بارك دي لفر فيد أوبيديون وان كان خيسا إفباسو هندن دي أوبيديون بيخنا جارتي أمة أورمو دالو لستي خرطو كتجارو هندن ديس خون أوما سيت جيجيرو هندن دي إرتو جنة تراخي دي في دتمني أوبيديون فولدر أبدي تكلي إراد أباتشون قبل إراشين قبل so أرل ما نربو داولني لغا داول دوتيني والغاوتشو قبل يوجراتي هجرين بي خنا كم تور أفدينتي أبي بود خنا بود أبي يوجرات اللي قوتو تي ترتيبا بيبولشوني دنداجي ياد مالي فرفتي جرا بارجي جرا مراتو دران قبل قبانا ما سيت إثين مراتا نبوني ديستي لاكوتي بريتو بردو إثين بارجي كا نمي مراتان هقوني كتي وابرتي وادو إثيني بارجي مراتو تخا أبي أمدورا مراتو قبو خنا مد إثين إترامتي مداوي ولي ترتيبا بيبولشو هندن دو هي كانت ونفردين أما أسوق أمنو مالقون تبر إفني بيجتنا كبي دارا ورّي هيراجرو قبه هم نتي تاني هم نتي أورمو دا هم نتي برته هم نتي بيجدارو دنديسو على في خيسا والجرميسني أمة أورمو دا كيسو أكمل دندينيا وانجو تأدي بيروكم غراغروما إفدولا إفني كابسون غدا جرو كابسون بلسوما داتي هايو تخيني بيجي خيسايس علايس مرلو فاداس دور فاداس ولك أمني هم أورمو دا أورمو أكن ديجم نت همنا إتجوني أكملتي وان كانت إيهو دندينيا جنة يوجاتشون مالف دوا بيكون جبدوكم أبي دين خينا أبي داومي جرا اللي جتشوكم أبي يجودو سامبودا مالتو تيار هجو أبي كه سامبودا أورمون كوبيرا بيخنا كابتة بولشودا بياندي مودا أورمون كوبيرا وانجو أسرت تفول لفتشوكم يرون داو جرجريت مركاني وني نودو فين بدون ركابات وني نودو فين بدون جرجريت يفركابات مالف مركانان جمني أصوبت على الجنوتي يفركاباتني بودرة هاك كلها فيني في جرا أهي أما سكرتاني أما تانمدتي بسمان تانية 1991 is أما تكترت أما تكو بلسومنتي خرا هربي خفا بلسومنتي نمني تسكباي دلقتي نجا وياوي بلسومات هنتكو نمي مالجي نور كاخت وسو أولتين بولين أكو ما في خوتات هنقلب لبو جالكت قرر نور كاخت تيجون ديبسي 2018 رفتيتو متكو يويني في فيلم خيسا متى قول كونو خاتي نور كاخت so أما نأمنا trust me لكاتي دبسا جل ديما وان مدي مدرا جري أمارا بيخيسا بريكي نوسيتي أجيتشا يالين أجيتشا وخيائم فنقول شموتهم مالا أبي رتات جريتي أرى الله فكرة ونكون إيجاتي ببوليجر أمانتي ونكون إيجاتي ببوليجر قالوا أكوان هارت تمتتي فنقول شموتهم مالا أبي رتات قولي خن باتي دو رجر إيجا فنقول شموتهم مالا قولي إيجا أبي مداوي تلوختي تبيتي غرغرما تولي والأنسي بياسون هنتاني في أرى أمبولانسي تيارات فولميتي خرا أوروبا العادي ميجر والأنساف
biyyatti doktoroonni isaan nama lama Ameerikaa dhaqanii gargaaraa turanii wayyaa hin dandeenye. Achirraa amma namni tokko madaawee dhawee baatii takka booda emergensiidhaan ambulaansiin fuudhanii Awurooppaa geessu jechuun madaan sun itti hammaachuu haala gartee isa halaakutti deemuu agarsiisa. Take it that way. Akkasi fudha. Garas deemuu agarsiisa. So namni tokko gu'as gahe lubbuudhaan bahuunsaatii fi kutuunsaa shakkiidha. Shakkiidha. Wanni Itoophiyaadhaa Mallas Zeenaawiidhaa du'eeti baatii fi baatii namoota dhageenye. Mallas Zeenaawiidhaa du'eeti reeffa awwaalanii uummataan harkaa badanii reeffa seenaa keessatti namni du'ee dhoyfamu Itoophiyaa qofa. Mallas Zeenaawiidhaa du'eeti baatiidhaa fi waa taa'ee kan bar ala kanaa namni du'ee jira lakki hin du'e warri mootummaadhaa as bee farqatti hin duune ni jira. Haa akkamitti kan jettan eenyu gurbaan Amaaraa hunfaan ni jira. Khaleedhaan dubbisee Mallas bar ifiifuu duruu eega kutee dakatti balaan meeqatti buutee harbiin meeqa rabbi irraatti buutee girgee jira. Asii garuu jarri haadii ni jiraan duunee jira. So akkas dubbiin Abiy Ahmedis akkas ta'uudhaan malchiisa. Abiy Ahmed silaa qawweedhaan dhawuu baateehu qawwee namatti dhawutan hiyyeessanii fixu kanaatu sammuusaa torchi godhee ajjeesa. Barkasi qawwee si dhawu qofamati. Qawween nama dhawutu dhiinii ilma namaa dhiinii hiyyeessaa kan gannaqaa ooltu kun siddeebi. Minilikilleen akkasii minilikilleen du'eeti eeganii tortoree dhume. Eega tortoree dhume booda uummatatti gabbanii himan. Mallas Zeenaawiidhaa du'ee eeganii tortoree dhume gabbanii uummatatti himan. Abiy Ahmedis akkuma minilikii fi akka Mallassan ta'uudhaan malchiisa. Baatii takka dabree jira eega badee baay'ee takka eega qawweedhaan dhawamee jechuudha. Eega dhawamee fonqolchii irratti gaggeeffamee dhawamee. So dubbiin Abiy Ahmedilleen karaan isaa karuma Mallasii fi karaa Minilik dhugaa jirtu kana uummanni keenya kaartuu watee waan itti aanuuf if qopheessuu qabaa jechuudha. Waan itti aanu. OPDO'n abdii hin qabdu. Oromoodhaaf OPDO'n abdii hin qabdu. Booda kana OPDO'n rakkoo hamtuu jirti. Eega Abiy Ahmed dhawame. Eega Abiy Ahmed koomaa keessa gale yookaanis afaan isinii galuun gifaana gubbatti gale. Eega Abiy Ahmed gubbaa ta'anii lubbuun keessaa baate moo keessaan baanee ija keessa eeguu eegalan booda OPDO'n maraachaadhaa jirti. Rakkoo hamtuu keessa seentee jirti. Rakkoo hamtuu keessa. Dilli maanta sabboonummaan irraa mul'attu OPDO irraa. Dilli taayyeen qeyroo jechuudha. Qeyroo duraan Ingilisaadha jaa amma booda kan maqaan irraa jireetiin qeyroon jabaadhaa. Qeyroo tokkummaan warra si'ammaa tana taayyeen faana. Kan jechuun maa eegalan beektanii OPDO'n duraan waan qophooytee hin jirreef Abiy dhawame ija keessa eeguu jiran keessaa baate moo keessaan baane ija keessa eeguu jiran. Yoo Abiy kun kute nuti humna hin qabnu jarri Amaaraa kun aangoo nurraa fudhachuudhaaf deema. Addeebinee Oromoo irratti waywaannee qeyroo kun wajjin dhaabbachuu xiqqaatti dammeeffachuudha qabna waan jiruuf. Wanni maanta doorfaa gadhiisuudhaaf deeman kan amana. Doorfaa gadhiisuuf deeman. Hidhamtoota Baqqalaa Garbaatii fi Hamzaa Booranaadhaa warra hogganoota OLF hunda gadhiisuudhaaf deemti OPDO'n. Gadhiisuudhaafeeti. Silaa akka OPDO'ti jiru kun beekjira. Garuu dhiibbaa goftootiin isaanii Amaarii irra kaahuu fi sodaatee taa'u jiran. Dhiibbaa Amaaraatiif sodaatee taa'u jiran malee silaa OPDO'n gadhiiftee uummata Oromoodhaa kana. Ummata Oromoodhaa katti aare kana fitti araarsuu barbaaddi. Yoo jara kana hidhaa gadhiifne Oromoon tun nutti araaramuun ooltu nutti hoyyaan ooltu. Yoo Oromoon tun wajjin dhaabbanne aangoo tun nu harkaa bahuudhaaf deemti. Meeshaa taanitti hafuudhaaf deemna. Jarri Amaaraa qophaa'ee jira. Maaliif? Jara Amaarri waliin jira. Waa hunda keessatti Amaarri wajjin dhaabbachaa jira. Wallaalaan Amaaraa beekaan Amaaraa. Barataan kiyyabaratti hunda hojii dhaabbatee wajjin hojjechaa jira. Aangoo biyya kanaa fudhachuudhaaf. So OPDO'n garuu qulla jirti. Akka nama shiifa yaafatee qullaa magaalaa keessa dhaabbatuuti OPDO'n ammaan tana. Maal deeggarsa akka illee hin qabdu. Uffata firraa hin qabdu. Qola dhaabbachaa jirti. Uummanni duuban jiru. Waan kana amma baarganii addeebi'anii tolfachuu barbaadu. Uummanni Oromoodhaa inni wajjin dhaabbachuu qabaa. Akka wajjin dhaabbatu godhuudhaaf maal godhuu qabna? Fakkeenyaaf maqaa akka Girrisaadhaa, maqaa Oonag Shaneedhaa, maqaa gartee Oromoodhaan baaressuudhaaf, Oromoo jibbisuudhaaf yaamnuu kana irraa dhiifnee qeyroo jennee yaamuudha qabna. Deebinee maasii warra hidhaa jiru kanaas suutusa laafifnee gadhiisuudha qabna. Kanaaf deemaadhaa jira. Kun hundinuu mallattoo Abiy Ahmed lubbuun keessaa bahuudhaa fi keessatti hafuu namni gubbaa taa'ee ija walii qabuudhaaf gubbaa taa'uudhaaf agarsiisaa jechuudha. Argaa tana faranjiin saaxil baaftee jechuudha. Waan irree kun tana poosti godhe laatti witar tokko irree namni godhe. Namni Abiy Ahmed arge. So Abiy Ahmed haala badaa keessa jira. Silaa an duraan hawwin tiyya.
harka alagatti galuun qabu harka oromootti galuu qaba islaama roofaadhaatu fannisuu qabsootti adabee islaama roofaadhaatu suutatti qunxuutaadha yaa baalagicha na maaliif kana goota yaa baalagicha na maaliif hiriyaarteetii boociftee jee silaa qunxuutaadha suuta habalaadha agartee dhidhiitaadha keessaa baasaa saniin hawwii qabaachuu ture yookaanis harka qeyroo oromootti galeetti qeyroo suutti akka gadaafitti karaa gubbatti mataa gubbaa jettee adabaadha suuta keessaa baafti jetti yaaduu ture jechuudha. So amma sila gartee matalaan keessaa hubattee rabbiin qeyroodhaaf hedduu bareedduudha irraan filadha akkas sila rabbiin qeyroodhaan hafee harka qeyroodhaa galee silaa niin filadha maaliif nama hedduudha garaa madeessee qeyroodha garaa gubee silaa santeellee bareedaadha amma garuu Awurooppaa irraa waan nagaan galuun fakkaatu namni tokko qawweedha amma daawee qawween xiitiin tun gosa hedduudhaa jira xiitiin keessattuu warri mootummaa eegu itti fayyadamu qawwee isaatti fayyadamanii fi xiitiilleen xiitii dafteessi keessaa baaftu. Do you know this? Kana beektu gurbaan kana beektu? Xiyyitiin waraanni taraan diriiraa dhaqee ittiin loluu fi xiyyitiin gaardiin abii qabdu wal adda. Xiyyitiin gaardiin abii qabdu xiyyitii summoytuudha. Xiyyitii hogguu siin dhawan si keessaa baaftu jechuudha. Tasummiidhaan guutamtee jechuudha. Suni warra mootota eeguuf qophooyti warra aangoota eeguuf qophooyti jechuudha. Yooni bakka hamtu keessa jiran xiyyitiin isaan dhawan namarra buutuu hundaa akka buutu amma xiyyitii isaan dhawan abii. Xiyyitii security isa eegduutiin saniin dhawame namni hogguu saniin dhawame kana islaama barinni wanta kaatee jira garuu bakki irraa dhawame as harkaan irraa dhawame asirraa dhawame wanni itti summoyteef wanni summii taateef xiyyitiin inni itti dhawame suni xiyyitii summiidha xiyyitii addaati xiyyitii waraanni deematuun tanaa miti kana warri waraana keessa turtan akka gaarii beektan warri keessattuu sadarkaa ol'aanutti waraana fa'aa hoogganaa turtan yoo jiraattan akka gaariitti beektan xiyyitiin warri jara kana eegu itti fayyadamu fi xiyyitiin waraanni alaa itti fayyadamu takka moo takkaa miti warra gartee muuxannaa waraanaa qabu warra muuxannaa meeshaa waraanaa qabu yoo gaafatan keessatti isin baasan gaafadha. Waraanni isa eegu Rippaabilikaan gaardiin qawween isaan itti qabanii fi xiyyitiin itti fayyadames adda. Kilaashii fi xiyyitii wanta tanaa miti kilaashinkoovii fi xiyyitii gartee tafilaash tanaanii miti. Tubbarsi dhoyiteeti miilis dhoytu miilis irraa murabeetuma fayyaa deemta. Kan isaan qaban tuni qubaan si dhoytu si jeefti maaliif summiidha qabdi summii qabdi. Kan egaa xiyyitiin Abiy Ahmed dhoyte xiyyitii eegdota isarraa dhukaafamteetu isa dhawee jechuudha. Jarri amaraatti bitee xiyyitiin warra isa eeguutu afaan gargalee dhawe. Silaa kenni feeguun humaan ta'u bakka kanatti dagadda silaa xiyyitii summii isarraa guuree akkasii anyhow nuti Abiy waan fedhe ta'us nuuf dantaadhaa miti. Maaliif hin jahan? Abiy kutuun, Abiy jiraachuun, Abiy du'uun Abiy jahannam seenuun nuuf rakkoodhaa miti Oromoo rakkoodhaa miti. Rakkoodhaa miti. Maaliif Abiy nama Oromoo jiruudhaan jahannam keessa kaaye. Abiy nama beektota Oromoodhaan mana hidhaadhaa kaahee wallaalaadhaan biyya jeeqaadhaa jiru. Abiy Ahmed nama wallaalaa if jedhe hiriirsee beektota Oromoodhaan walitti qabee mana hidhaadhaa kaaye. So kan wanni naasuu takka illee hin qabneef Abiyyiif. Wanni naasuu takka illee hin qabneef kanaaf. Nama Oromoo miliyoona 40 jiruun ajjeese. Nama Hacaaluu Hundeessaadhaa ajjeese. Namni Hacaaluu ajjeese. Namni dhiigni Hacaaluu harka sarra jiru. Jira keenya, listen. Amma dura Abiy waan wayii nuun jedhe. Uummanni Oromoodhaaf short memory nuun jedhe, short memory. Uummata waa yaadan, uummata ammoo gammadeetuma ammoo gaddu. Uummata aariisaa torbaan tokko fixatu. Amma dura warri Amaaraa lekkasuun jedhe warri nafti nyaafun. Isaatu gubbatte. እነዚህ ቀይሮ የሚባሉት ብንጫጩ ለአንድ ሳምንት ነው ጋፍ ደቀንስን ጆር ስላጄሱ ለቀበኒ ቶርባን ተኮም እየኒ ወሰኒ ጆሌ ዋትከለ ፍዱ አከስ ኑ ቢኸን ጀራ ለጋራ ሁን አብይሌን አከስቲ ለፈን ኋይ ኡምኖር ሞዳ በተዋቤ ሁምት መተዋያዱቱ ብትጀ ሶ አብይ አህመድ ዲጋ ሀጫሉ ሁንዴሳቱ ሀርከ ይሰረጅር ኦሮሞ ራ ሀጫሉ አጄሱን ኦሮሞ ሚሊዮን አፍርተም አጄሱ إيجو رمودا نمتي بألفون الجيسين أبي أحمد نفتنيات تبتي بيت مجلس الجيسة مخينا خيسا خي خراب بدر بيتو أتعلم دي سادا so هوني أرومو برات تسوما إيفا مكاواتشو هنكابو أرومو برات تسوما إيواجو إيجا هجالو تو أكيسان ديبي أبي أحمد الرانتنا لبوك إسجلتي والأنصاف إمرجنسي داف أمبولانسي تيارات إنكا خرا أوروبا يسوف جرو إيجا هجالو هندساتو خيسان ديبي جرو ناسو تقلي قبتنا ناسو تقلي رجع ورها كابو خير أتاو خناتو خسان دي بجر رجع ورها كابو كهك أدبي كاره أتاو خن
dhugaa baqqalaa fa'a, dhugaa gammachuu ayyaanaa fa'a, dhugaa joor maamul fa'a tanaa keessaan deemu jira. Warra isa dhiibee aangoo rafiti. So Abiy Ahmed akkasitti ija wali qabuudhaaf gubbaa tattaa'aa jiranii Awurooppatti isinitti gabaa ija wali qabuudhaaf gubbaa taa'u jira. Maybe Abiy arkuu dhabuudhaan malchiisa maaliif beekama waan rabbi. Garree amma muduraa kana booda arkuu dhabuudhaan malchiisa. Wal arkuu dhabuudhaan malchiisa. Siigalee rabbiin akka fedhe qaba. Kadhaan nama keenyaa lafa bu'aadhaan jirtu. Manguddoodha boochisaa jira. Qeensota boochisaadhaa jira. Sheekota boochisaadhaa jira. Mana amantiidhaa diigaa jira. Charchiidha diigaa jira. Masgiida diigaadhaa jira. Arra sheekotiidha bakka keessu dhabee rakkachaadhaa jira. Badii takka malee dhugaa isaan kanaatu akka isaan bahu jira jala keenya. Tiibirratti ilaallee amma dur Abiy Ahmed kana booda akka wal harkaan hin jirtu. Tiibirratti ilaallee amma dur. Tiibirra as beenu kijibee amma dur malee kana booda wal harkaan hin jirtu. Hin jirtu. Eessa garra wal. Eessa garra. Itti dhaammadha. Viidiyoo dullaalaa warri Abiy jaalatan viidiyoo dur. Lubbulleen keessaa bahu baattu. Disabled. Physically disabled. Mentally disabled. Abiy Ahmed. As beekaas. Wanta attamaati jentu. Nama tokko barreesse nama Amaraati. Abiy Ahmed በጥቂት ከተመታ በኋላ እብደቱም ገረሸበት ጀኒቲ nama Amaraatu barreesse. Waan kana idaanu Amaaris ni beekaa anu qofa beekaa fiinta. Edaa akka mudur maraatee jiru Amaaris ni beeka. Eega dhoome maraataa biraa dhagaa fudhatu jedhanii maraataa biraa dhagaa fudhatu maaliif dhagaa bu'itee watti maraataa ni yaadataa dhagaa fuudhee siin dhawa. Kanaaf Oromoon maraataa biraa dhagaa fudhatu jettiin. Abiy Ahmed hugguuni waa biraa dimjan maraatuun itti haati. Qawweedhaa miti guudarsin wal dhaye zinnaashuu distee waliin dho'itte itti haati. Minnoo zinnaash jeen lafaa utaan. Maaliyyaa isaa qawween isa biraa dimjettee dhaumtee sanuu kana biraan kunne isarra buuti. Kana wanni amartii dhaataa miti keenyaa miti ilaanii. Abiy በጥቂት ከተመታ በኋላ እብደቱም ገረሸበት ጀኒ barreessan. So appileetii kana isin kennuudhaaf kalee guunaasu namoonni hedduun waan ani jibbaadhaaf haasa'u yookaanis poolitikaatti dargachuudhaaf haasa'u yookaan isin sammuu jijjiiruuf haasa'utti isin fakkaatee turte kalee namoonni tokko kan dura haasa'atiin ture yeroo hedduu irra deebiin mana haasa'aa waa'ee Abiy dha'umuudhaa kana waa'ee maraatuu sammaasii namni dura haasa'an ture akka fayyaa hin qabne akka rakkoo sammuudhaa qabu akka dawaa fudhachaadhaa jiraatu maraataan kun kutuun Oromoofis gaariidha, Amaaraaf illee gaariidha, Somaaliif gaariidha, Sidaamaaf, Walaayitaadhaaf, Beenishaanguliif, sabaa sablammoota Itoophiyaa keessa Oromoodhaa wajjin jiraatu hundaafuu Abiy Ahmed kutuun gaariidha. Abiy Ahmed kutuun gaariidha. Oromoo diinni fedhe hin danda'u. Kana booda garuu Abiyyiitu maqaa Oromoodhaa qabatee an sabboonaadhaa an Oromoodhaa jeete alagalleen isa nuu keessee yennaan teekkoon hojjetanii nutti hin taphachaadhaa jiran. Gowwaan keenyallee kawaata kan beeyne dhugaan Abiy kana Oromoodha jee amanee jala deemaa jirutu jira jechuudha gowwaan keenyallee. Bara opiniyoon keessaa warruma dhugaadhaan itti amanee Abiy kun Oromoodhaaf dalagaadhaa jira jee jala deemuu jiru jira. Warra garaaf hin ta'in. Warra osoo garaadhaaf hin taane dhuguma sanii itti amanee Abiy kun Oromoodhaaf dalaguu jira jee jala deemuu jira beekadha. Barkasi. So Oromoodhaaf bilisummaa ittiin iddoo namni labbaa gale amma gufuu teenya guddoo takkittiin Abiy Ahmed rarraafamuun Abiy Ahmed du'uun Abiy Ahmed maraachuun Abiy Ahmed silaa isaa huccuu facaasee karaa Finfinnee gubbaa silaa iddoo isaan fedha. Dirree Oromoon bilisoomte gubbatti Abiy Ahmed isaa huccuu facaasee Finfinnee keessa qullaa wanna rarraasaadhaa Finfinnee keessa deemu. Wayis zinaash kanumaa wajjin galtii akka haawwatutti mataa qabatanii way Abiy santu kanatti way Abiyyumaa akkanatti yaadde hollaal. Isaa magaalaa keessa qullaa muuza namni jalaa fuudhaadhaa loojii qacachaadhaa kuduraa nama duraataadhaa namni dhagaadhaan duuda keessa diib aboodha isin dhufee dhawi silaa Abiy akkasittiin akkuu barbaade. So Abiy maraatee mataa girshan gadhiisee siigalee. So akkasi kanumaan jaa rabbiin itti haa jabeessu rabbiin asin deebisini rabbiin awwaala isaa Awurooppaa haa godhu